toro jedde darbiira de kan jittani sa kan sin kuku salfi suudaf ille beekun barbaachisaad artisti da kan jero narra darbu wari gamma kamif kopoftani ture achi booda gara kabaja ayyaanatti kan deebin namoonni du anjiro mataan saani kan buruq ejira yira hindu qamne tuquudaf draw fiite qomu qaba mirisa rakkina nama tokko furmaata kennun kanarra wanti nama gammachiisun jiru wanta biraat dadhamne ero kenya kennene waa tokko tokko iddumatti illee argamna yaada jedhu qaba akkamitti wal agartani haqa kennuun baay'ee na gammachiisa baay'ee natti tola carraan sun tajaajilaaf haala gaarii nu baneera waraqaa kanas yoo sitti kennina jalaa gattaa sittiin kennu harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenyaa kuni qophii ayyaana waggaa haaraa kan bara 2017ti hamma yeroon yeroo keessummaa ayyaana irra geenyee jirra keessummaa keenya ayyaana haaraa egaa gara bishooftuutti imaluudhaan mana dooktar saamu'eel gabrazaadiqee fi aaddee siisaay asraatitti argamnee jirra egaa keessummaan keenyi haaraa isaaniidha jechuudha maatii isaanii wajjiniini hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura jechuudhaan asumaan isin affeera egaa ayyaanni kun ayyaana gaarii akka nu ta'u hawwii keenya gamanaatichaadha nu waliin tura isiniin jenna. ዶክተር ሳሙኤል ገብረጻድቅ ጋር አዴ ሲሳይ አስራት ዶክተር ይፊ አባሲራት ሜኝ ራከኔ ገሉም ቢኩ ጋር ከወያ አቡመ መናቱ ጋር ካ አመንታት አባመና አባ ማታለ ጀራ አንተ ፉስን ራኔ ገላቲ ሜ ሳሙኤል ዶክተር ሳሙኤል ዱበት ዴሚኒያ ካኑ አያና waggaharaa yookaan jiru kabajnu ijoollummaatti adeeminuuti bakka dhalootarraa kan eessatti dhalattan eessatti guddattan ayyaana waggaa akkamiin dabarsitu ture kan jedhu naa kaasame. Galatooma nu kabajjanii ayyaana nu wajjin kabajuudhaaf karaa dheeraa kana dhuftanii mana keenyatti argamu keessaniif sagantaa kanarratti illee nu affeeru keessaniif isin galateeffannaa galatoomaa jennaa. Daa'imummaan iddoo dhalootarraa yookaan godina Arsii Bahaatitti aanaa suudee kan jedhamutti hin dhaladhe akkuma mucaa baadiyyaa tokko horii tiksee yeroo mana barumsaa ga'ummoo mana barumsaa baradheen achiimmoo gara haayiskuulii yeroo deemu ba'ee boodammoo gara yuunivarsitiin deeme. Maatii lubootaati akkan odeeffannoo dhaga'etti. Maatii lubaa keessatti guddachuun isinis immoo daandiidhuma sana hordoftaniitiin hin deemaa jirtu yeroo ammaa kana egaa ijoollee keessanis immoo daandiidhuma sana hordofanii akka deeman jajjabeessaa jirtu barachaas jiru boodarraan baratan sana akkamiin akka hojiirra oolchan ilaalla. Akkam ture guddinni bakka sanaa maatii lubootaa keessatti tajaajilli maal fakkaata ture? Oolmaa wajjiniin walqabatee naannooma oolmaan keenya naannooma mana kiristiyaanaa waan ta'eef qulqulleetti Maariyaam. Bataskaana qulqulleetti Maariyaam waan ta'eef achiin oollaa gidduutti illee mana barumsa sanbataa gallee faaruu tokko fa'a dhageenyee baanee horii deebisnee akkasitti ani guddanne booda garuu kutaa torba kutaa saddeet akkas yoo ta'an immoo gara faarfachuutti hanga ta'e immoo ijoolleen haayiskuuliidhaa dhufanii barsiisanii
barumsa amantaa tokko tokko nu barsiisu turanii sanirraan gara kutaa sagalaffaatti yeroo deemnu maatii biraa baanee ani maatii biraa ba'een gara aanaa arsii roobee ishee jedhamtutti hin deeme achitti immoo mana kireeffannee jiraanna waan ta'eef hojii dabalataan qabnu barumsaa mana kiristiyaanaa immoo idileedhaan mana barumsa sanbataa galmaa'ee koorsii kana kana baradhee booda kutaa 11 yoon ta'u gara koreetitti hin dhufee barreessaa mana barumsa sanbataa sana ta'een haala sanaan san booda immoo gara yuunivarsiitii Jimmaa yeroo hin deemu achumaan nu simatanii ijoolleen mana kiristiyaanaa haala gaariidhaan nu simatanii. Egaa yuunivarsiitii boodatti dhufnaati. Gara addee siisaa itti hin deebi'a. Ijoollummaan mi'a akkamiidha jechuun amma ayyaanni waggaa haaraa irra jireessaan ayyaana dubartootaati dha. Akkam ture akkamiin dabarsitu ture ayyaana kana mi'a achirraa akaanuuti tajaajila sanbata maarii keessa akkasumas immoo waldaalee garaagaraa keessatti tamroo maastamaarii naqamti keessa jira fakkaata. Isa keessattis immoo hirmaannaa guddaa akka qabdan dhagaheera. Kanaafuu mi akkam ture ijoollummaa keessan akkamiin dabarsitu ture? Guyyaa ayyaana fulbaana tokko akka magaala keenyaatti akka naqqamteetti yeroo sanatti ammas ta'u waachaa Mikaa'elitti taabonni Yohaannis hin jira. Kanaaf ganama hundumtiyyuu akka mana keenyaatti akka seera mana keenyaattis bakka amantaa sana dhandheetti taabota baasneetti gara mana keenyaatti galla jechuudha. Sanaan booda kabaja ayyaanaatti kan deebinu. Hordofaa amantii ortodoksii kan ta'e magaalaa sana keessa kan jiru fulbaana tokko ganama gara mana amantaa waachaa Mikaa'elii deemeeti ayyaana erga taabota erga kabajee booda erga achitti amantaasaa waaqeffatee booda gara ayyaanaatti kan deebi'u jechuudha. Anis akkuma kanatti nutis akkuma maatiittis jechuudha ganamaan bakka mana amantaa sanaa deemna achii booda gara kabaja ayyaanaatti kan deebinu jechuudha. Ayyaana kana yeroo kabajanitti dursanii kan faarfatan jira kana faarfatan manarra kan naanna'an jira. Manarra deemanii kan faarfatan kana baay'ee baratamaa mitachitti kan manarra deemanii faarfatan kana manuma amantaatti fulbaana tokkos manuma amantaatti faarfatama jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha eeyyee manuma amantaatti faarfatamaa garuu akka aadaatti immoo jechuudha akka aadaatti kan beekamu ijoolleen loomii loomii qabatteeti mana manarra deemtee loomii rabsaniiti qarshii fudhata jechuudha. Loomiidha kennu. Eeyyee anis akkuma kana loomii rabsee qarshii fudhachaan ture jechuudha daa'imummaatti. Baay'ee galatoomaa egaa. Sana booda haayiskuulii galtanii gara yuunivarsiitiitti ceetanii. Yaa'u akkuma beekamu mooraa irratti gaheen waldaa qulqullootaa baay'ee olaanaadha. Dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Namni illee amantii isaa cimsateeti akka turuuf jireenya isaa of duraaf illee fuuldura isaa gaarii akka ta'uuf mooraa keessatti illee haalli jireenya isaa haala amantaawaa ta'een. Akkatti fufuuf gaheen waldaa qulqullootaa mooraa keessatti raawwatu olaanaadha. Yeroo sanas mooraa yoo seennu kan nu simatan miseensotuma waldaa qulqullootaa barattootumas ta'an isaantu nu simataa karaa mana amantaas isaanuma nu argisiisee sagantaa barumsa koorsiis kan tsuwwaa sagantaan tsuwwaa illee hin jira doormii keessatti doormii irratti. Akka kanatti ka waldaan qulqullootaa mooraa keessatti haala kanaanis sagantaalee waldaan qulqullootaa qopheessu hundumattis hirmaadhees baradhees kana eebbifamee jechuudha. Eebbaa booda hojii garamidha? Asumaan xumuree gara deebi'a jedheen. Tole akkan eebbifameeni ani bakkuma dhaloota kootti hin deebi'e. Eebbifamee magaaluma naqqamtee yeroo sanatti. Mana murtii olaanaa godina Wallagga Bahaa kan jedhamu achittiin hojii eegalee san booda abbaa seerummaan muudamee tan achuma immoo hojjedhe jechuudha. Aanaalee naannoo sanaa aanaa Sibuu Siree
ojjedde tinjira samboda mo magalu manakamte tidebe etan hoji appa seru mo hojjecha ture garanetti mo dufechu da garabe shoftu kara dr samitan debe university juma genyejir university juma ke sette kemira ke settu ga sagalte mitorba university juma sintan eye high school tumurre jalqaba university finfinne akacarranna ga of jalqaba re sangute ture garo lamafadani mo jimmangute jimma matinille gara akayo kotini accijiro anta e foso accisi ga e matinna je chatrani e fira fara chua wale eye garo akata sata e oso walin barinin devi e vale ga shani ture shani olin ture shani fodakka akasin ture was akata sata e oso walin barinin devi e male malifi yojedame gara ya imoratini qabame eje sanar gadde warra sananda gadde jalqaba erodemno biyaba es gara finfinnes gae jimma demudaf karade raje demudaf umri ko kesatti jalqaba ture aha aye sirma eye kilometer dibba salif wante eye asimo roverra gara dibba lamainta a kilometer gara dibba shani olindeme gara finfinne le matin jiru anta e fi rakkanne hanga acciti garu acci ogenyu hanga te obodesi ko hangafni gonder university tibarate ture anta e malto ture kanjedu nutti mature war isa gaditti ole fannu university ke sabik to cha eye walda qulqullota ke sa ya imo raturani warrimo manabarum sanbata dufani nugortu turani yo tikate kana jedani ke satwonto ta sadan to konti matorani anga rallen yada na yada da na masilitwani na nima masilitwani to koffa yo dadabdani korsi baradda yo korsi barachu dande sanimo manabarumsa abinnati baradda daqonum baradda isa mo yo dabalachu dande sani tajajila walda tajajila mura gara tajajilu timmo tema kana sadan indadamina nunje duturani tajajila barumsa korsi fi barumsa abinnat isan kana sadan isarratti mo wanti dabalata baye jira ya imora ke nutti mo anturani fi akuma bufata konkolata genyeni wanta baa nuqamnu fodani gara tachibet chenjadam tejirti achittinu ge wirtu jimmarat eye hundumtu bakka tachibet bakkaram tu kun bekamtu achittinu ge sani achi genye samboda gara morati senne kidana marati devne jirenyi jalqabe yechuda ammati yo kastu akka university bahar dar miti jette anagaru hangar atitti akka university jimma wanti jirunatti fikkatu injasan bakka qormanni qormanni tiragaru ministira namonni baaye ciccimo injiru kadaf jirenya gara gibbi guwae hitti galle yechu gibbi guwae jalqaba korsi qofa baraddanu injedani hanga semestera tokkotti korsi baraccha turre kortitti ansine tajajilatti galu dandeessu jedani semestera lammaffatti mor warri mana barumsa sanbata turani ijolle murasni accitti si tinno awernatin jirti wanta e gai tajajila galu nandanda ajeden jalqabu mangale turani hoggana kuta qindeessa gibbi gubae jedamu ture sakeessa galen tajajilu jalqabe jechuda barma jalqaba sana oso semester sunin umin kortin baranne baddabuna kanjedamto yero baaye imalli garasin taa sanbata hindebna turre ayyana fonto taddaaf akasitti magala kesabani demun baratama ture yero sanatte jechuda gibbi guwae yokin mo yaa imora jimma keessatti wanta namni dandau yokin barataan tokko dandau hanga barbaade jechuudha humni isaa yoo isaan qate malee tajaajille hin dhibu barumsis hin dhibu mana barumsaa keessatti hirmaannaan hin dhibu kanaaf
baay'ee mijataadha yaada jedhuun qaba jechuun. Gara addisiisaa ittiin deebi'a. Abbaa seerummaa fi tajaajilli mana kiristaanaa akkamidha waliin deema? Keessattuu namoonni baay'een abbaan seeraan amantaa hin qabne fakkaata namatti fakkaata. Yookaan mana amantaatti yeroo argummoo abaluuf looga kan jedhus ilaalcha akkasiis jiraachuu danda'a. Akkamitti wal simsiisee deemuu akkamitti wal simsiistee tajaajilaa turte? Xiqqoo rakkisaa akkuma ibsitan kana jechuudha. Maaliifi abbaan seeraa tokko paarshaal ta'ee murtii kennuuf akka hojii naamusa keenyaatti dhoowwaadha. Maaliifi uummanni bakka amantaa sanatti yoo nama arge tariitii looguu danda'a. Namni amantaa akkasiin dhufe jedhee yaada. Garuu al-kallattiidhaan fuula dura osoo hin bu'iin akka carraa ta'ee abbaa seerummaa booda yaa'u daa'imnis waan dhufee fi kan koo baa'ee isaa garuma manaatti hin fidee daa'ima kunuunsuu fi gara hojiitti dhufee tajaajila isaaniif dhiise jechuudha. Hirmaannaa argattan jecha. Ani daa'imman guddisaa ati immoo gara tajaajilaa deemi kan jedhuun. Daa'ima guddisuunis tajaajila guddaadha. Baay'een keenya hin hubannu malee daa'ima keenya akka seera amantaa qabatanii guddatan taasisuun immoo tajaajila guddaa keessaa tokkodha. Zaqaqaa kurmaalee ta'aa zakkiree alaalaa fayyadamee tasamdu kan zalfalalaa nabbibtoo kan zanadeetee matsaafan tarasee kan zi'oo sariqama balleetu kuufame naabuu buulaan zatarfa nabiyaat qidduusaan waawalaa sabaakiyaa samaa'el dandeel adii wamana gosaqaan adii wal adii wamana gosaa teeraan baarku baarkoo gubaayisaatti maqaan iskaaragaa wiilii qoodhuu sisaala zazaafoo bakkirtaasoo lazaasaa. Soonja idarri lazaamu olaza targoomu balisaan addiis olaza samaa qaaluu baasina fafas balsaloota ammoo maadii amaara gita kulluun baay'ee seeburaa imaranna yesuus kiristoos asan deebi'a. Egaa yuunivarsiitii Jimmaa keessaa egaa yeroo akkana barachaa jirtan tajaajila irratti yeroo turtan waggaa lama booda bara 1999 taateen tokko bashaashaa irratti raawwate egaa kan yaaddatamu jira. Isin immoo yeroo sana barataa fayyaati waan taataniif dhimma kana arguudhaaf yaaluudhaafis carraa argattu ture waan ta'eef mee akkam ture wanticha akkamiin seensa gootan akkamiin ilaaltan? Taateen sun akka biyyaattis akka addunyaattis taatee baay'ee nama gaddisiisu ture. Onkololeessa guyyaa 4 bara 1999 namoota ayyaana abboo isa waggaa kabajuuf ba'an luboota tajaajila irra jiran irratti miidhaan yookiin immoo ajjeechaan raawwatame. Sababa sanaan akka gibbii gubaayitiitti yookiin immoo dhihoodha waan ta'eef hospitaalaa namoonni miidhaman, namoonni du'an, namoonni waraanaman, miidhaan adda addaa namoonni irra ga'an gara hospitaalatti dhufaa turanii yeroo sanatti dhimma kana akka wiirtuu Jimmaatitti dhaga'anii booda koree hojii gaggeessitutti himani. Animmoo koree hojii gaggeessituu boodarran ta'e waggaa 3ffaatti yeroo sana hin taane garuu akka qindeessaa gadaanaa tokkootitti immoo dhiyeenyan qaban ture hin dhageenye maalidha wanti jedhu ambulaansiin illee baay'ee sagalee dhageessisaa hin deddeebi'aa ture. Mooraa yaa'ii mooraa keessatti yookiin immoo yuunivarsiitii Jimmaa keessatti barataan akka hin baane karaa irratti geejjibni wanti kuni lookii ta'e
Yakasochu, Achkese Rosenu, Namoni Mormisani, Alameturani, Namoni Duanjiro, Matansani, Kambruk Ejira, Wantakasio Arginoma, Edonch is an Elena Timulat. Haldison Baye Sukane Sature is at the Devalatemo Ambulancin in the Deviatore by Isiran in Sain Iyawan Turef, Waga almost Ogashan. Gaja Sagali ambulanci, Yeron ago, as a little feature or ga Garoga for your gashani train, as Luffy Garabshof to connect you. Yeros and a lace and moko tinati agamatory. Gaugis of a yatani, Sagali ambulanci, Yeron agae, Kusaka, Achumadimatory. Malifi, Amanile de Nergine, Rabashasha. But tell us a little or kata also garu. Is at the ane Ayana Girurati de Nedusas la Leturre Hospitalas Gallim or meet an regae and argine turre. Want to by Yesu canisatore. A catima make of a cani namaba umiti by each amatore. Garu wantimot no Kesa namati tolu Yerosanati ummani. Finfinnes iddu adda adda sjiru walitti qabame garasi yaadan garasi feture mana kristiyana sana qofa osontaini jimma godini ma jimma da foyyu biftun akkabatu tae ke sattuyo dajoj shayizagu waldan jedamu sochinsa akkasirritti cimuf natti fakkata akka ilalcha kottechuda karabane jede yaada Isanis Baye, a banking a bifamon Abuna Stephanosis Bulkinsisani Chamature, Waldagul Kulota genis, Ya Imora genis, Walitrufin Chamak Abuturan. Tate one university ratit anilin or dofuturan. Canafi Isan Isani, a Kayada not of quoted them, Manakis. Canaboda Tajajila Firubatan ga trauma yokan. Kumni Yerosanasun, Samuke Sakanim Baneta. Canacabatani Motaja Chumatiba, the Yatimali, the Maturten. Akahin Ilalemitre, Soda, Soda Kamik of the Tree, Yokani Moregum, Kamiko of Tanitri. Aka ya imorati Tirovanu, Namakudan, Namadidam, Namashantama Sanivan. Yadat Gamma, Sodanjira, Hinjuru, can you know you? So you said we thought you said, hey. Karabratin mo normally mal yanna wanta sana reversing go na jenne hambisu da fuyo ya da turre male akadum fatitte nuraga ya da jedum qabno adisi sai gara kesare tande biati odu te nagay adisi sai abbasira ko famiti artisti asi darasi da yokan barresitu da kanjudu dagahin ture me akamida abasi rumaf barresuman malid asi kan barrefami jerusala tole artisti da kanjero narra darbu darasi da sha tawo yo kan gesi sa jira ma ro mi fan gesi su gesi stu ajin sadar kama elementary ra kase waltajiratti walalon dubisa waltajiratti walalo baye injalada waltajiratti gana magana ma hirrijira miti hirrisa naratti yeromar jechun indanda walalo esa barsisod nikos har walalo yonin barresin felle Amuma barresin anje. Amuma barresa tae. Amuma barresen dubisa waltajiratte chur. Mana barumsa tuktans darensen ingana machur.
hiriirarratti akkuma kanaani hiri mana barumsaatti osoma dhiyeessuuti sagantaa tokko tokko irrattis na afeeru namoonni beekan jechuudha. Waltajjii gurguddaa irrattis na afeeru. Kanumarraan kan ka'e gara hojiittis yoon bobba'u walaloo kana addaan hin kunne hinuman barreessa jechuudha. Waajjira keenyaafis nan barreessa. Sagantaanis jiraatu waajjira keenyaafis nan barreessa. Eeguma barumsaa fixanii hojiitti. Erguma abbaa seerummaa eegalees akka carraa ta'e walaloo kana baay'ee waanan jaalladhuuf osoo hin barreessin hin oolu. Numan jaalladha baay'ee. Kanumarraan kan ka'e waltajjii guddaa tokkotti afeerame yeroo tokko jechuudha. Hooggantoonni olaanaan kan jiran yeroo sanatti pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kan turan obbo Abbaa Duulaan sagantaa irra jiranitti afeeramee walaloon dhiyeesse jechuudha. Walaloo yoon dhiyeessu baay'eetti gammadan abbaa maseeraa ta'e garuu daa'imummaaniin abbaa seeraa ta'e waan ta'eef baay'ee raajeffatan jechuudha. Isaan ofitti na waamanii ati abbaa seeraa akkamitti taate baay'ee namatti tola. Kanarratti dabalee walaloo akka kana waraqaa irraa immoo hin dubbisu akkasumaan hin dubbisa jechuudha. Kanaaf baay'ee cimtuudha. Of duratti immoo maal hojjechuu barbaadaa naan jedhan. Filmii piroduus gochuun barbaadaan jedhan. Barreessitee of harkaa qabdaayii jedhan. Eeyyee iskiriiptii lamaan sadan tokko nan qabaa. Garuu piroodaakshiniin waan ulfaatuuf qarshii hin argadhu jedhan. Rakkoon qabu jedhanii isaan bakka waajjira kottuu na dubbisi jedhanii haala kana naa mijeessaniitoo fiilmii mata dureensaa madaa hin qoorre kan jedhu piroduus godhe jechuudha. Barreessituuf qopheessituu fiilmii sanaa ta'ee tan piroduus ta'ee laalameeti jira jechuudha fiilmiin sun. Fiilmii madaa hin qoorre kan jedhu. Baay'ee kan nama ajaa'ibudha. Yeroo baay'ee barreessitoonni laphee isaanii baay'ee gara namummaatti kan dhiyaatudha yookaan immoo waan sensitiivii ta'edha jedhama. Maaliif miira hin tuqamnedha tuqu. Namni tokkommoo miira hin tuqamne tuquudhaaf dura ofiitti qoomuu qaba miirrisaa. Abbaan seerummaan immoo kanarraa addadha. Dirqama wal madaalchisee haqa jiruudha lafa kaahuu qaba malee miira miidhamuu ta'uu hin qabu. Keessattuu abbaa seerummaa dhimma maatii wajjin wal qabate yeroo ta'u. Daa'imni jira abbaan manaa haati malaa yeroo gaa'ila diiguu keessatti yeroo daa'imni bo'an yeroo dhiphatan ni argama. Mana diiguun immoo biyya xiqqoo diiguudha jechaadha. Kana keessa sensitiivitiin guddaan jira. Kana hunda immoo wal madaalchisanii bu'uura seerri jedhuun immoo murtii kennuun immoo jira. Egaa abbaa murtummaa fi laphee baay'ee sensitiivii ta'e laphee baay'ee sassata qabu. Wal faana deemsisuun kun akkamidha? Akkamiin deemsistani? Tole, abbaa seerummaan dhugaa dubbachuuf taanaan baay'ee ulfaataadha. Hojii isaatu ulfaataa osoo hin taane haalli ittiin madaalanii murtii kennan nama tokko fuuldura dhiyaateef waaqayyoo gaditti abbaa maseeraa sanatu jira. Namnis immoo kan furmaata dhumaa argachuuf biyya lafaa irratti dhufu abbaa maseeraa dura. Kanaaf kana hundumaa wal madaalchisanii murtii haqaa kennuun ulfaataadha. Haa ta'uuti keessa ofii qulqulleeffatanii, harka ofii qulqulleeffatanii ani nama sanaaf anumatu jiraa, nama dhufee na fuuldura dhaabate kanaaf anumatu jiraa jedhaniiti gara ofiitti fudhatanii hojjetaniinnaan hojii gaariidha jechuudha. Baay'ee nama gargaaruudhaaf jechuudha. Nama gargaaru jechuun haala hin taaneen osoo hin taane haala haqa qabsiisuudhaaf waan namni rakkate tokko rakkina namaa tokkoof furmaata kennuun kanarra wanti nama gammachiisu hin jiru. Anis akka abbaa seeraa tokkootti nama rakkatee na bira dhufe, nama furmaata barbaade na bira dhufeef haqa kennuun
baay'ee na gammachiisa, baay'ee natti tola. Opportunitii yookiin immoo carraalee biraan hin qaba yoon abbaa seerummaan hojjenne jechuudha. Barsiisaatiin ture nan barsiisaa, sa'aatii hojiin alatti jechuudha. Paartaayimiidhaan kolleejota adda addaa barsiisaatiin ture, hojii aartiillee hojjechuu nan danda'a. Hagaruu barbaadeetiin hojii abbaa seerummaa kanan hojjedhu jechuudha. Maalii fi nama rakkateen gargaartaa, nama haqa barbaaduun gargaartaa, baay'ee itti aanaa taate jechuudha. Kanaaf hojiin abbaa seerummaa haqummaa, qulqullummaa, gara laafummaa jechuun isa tokkoof looganii osoo hin taane, gara laafummaa yoon jedhu keessa ofii onnachiisanii haqa fiduuf tattaaffatanii yoo hojjetanii gaariidha. Egaa yeroo tokko tokko haqa kennuuf wantoonni barbaachisan jiru. Haqa kana kennuuf innis immoo ragaadha. Ragaan barbaachisaadha jechuudha. Hudhaalee ragaa immoo ragaa sobaati. Ragaa sobaati jechuudha. Hanga danda'ametti ragaa sobaa kan haala seerri kaa'een xiinxalanii gadi fageenyaan ilaalanii haala ragaa sobaa sana ittiin kuffisanii hojjetanii haqa fiduun barbaachisaadha. Namaafis biyyaafis haqni yoo jiraate maatiin tasgabbaa'ee jiraata. Haqni yoo jiraate biyyis nagaa ta'ee jiraata jechuudha. Nageenyis tasgabbiin biyyaafillee abbaa dhimmaa sana qofaaf osoo hin taane darbee biyyaafillee faayidaa guddaa qaba jechuudha. Kanaaf wal madaaliitiin deemuu danda'a. Sa'aatiin qindaasii bahaa jira fakkaata. Soomni darbaa jira fakkaata. Kanaaf daabboo kan akka manaaluu mannaa akka beelaan akka jiile fakkaata. Kanaaf itoo daabboo burree dursinee maal fakkaata. Haala kanaan nyaacha dhugaatii ayyaana dabarsaa jirra. Egaa kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenya qophiin keenyi ayyaana waggaa kan bara haaraa bara 2017 akkuma itti fufetti jira. Egaa akkuma agartan daabboonis muramee jira. Asiis bookas unachaa jirra. Haasawni keenyi akkuma itti fufetti jira. Jalqaba irratti yeroo addaan kunnee daaqon Dr. Saamu'eelii fi Aadde Siisaayii akkamiin wal arganii Waaqayyo bakka garaagaraatii namoota walitti fidee maatii taasisee egaa dhaloonni akkatti taasisee jira galanni isaaf haa ta'u isin Arsii irraati isaan immoo Wallaggaa irraati akkamitti wal agartan haala kamidha ture yuunivarsiitii irraa baatanii gara hojiitti bobba'uun jira akkamiin wal agartan doktar isinirraan eegala. Iddoon isaa akka tasaa hin beekama yookiin hin tilmaamama jedhee yaada. Manuma kiristaanaa. Jimmaarratti. Jimmaarratti hanga almost hanganii barumsa fixutti yaada sanaatti baay'ee deemaa turre ani. Garuma tajaajilaa fi gara barumsaatti deemaa ture. Waggaa shanaffaa yookiin waggaa dhumaarratti garuu dhiibbaan hiriyoota irraa illee wantoota adda addaa fudhatanii bahu kan jedhu jira ture. Hanga xiqqoo aanallee natu qinatti fakkaata. Ilaaluun jalqabe jechuudha.
ilaalun jalqabe namni kamuyummo riya ko kantaatu yokinimmo maati taane haada mana ko taate abba mana she tae kanna wajjin jiraachu qabdu jede ulagaale ofo ke satti lappe ke satti namni kamuyyu qabo antae kan qabo jiraature akkata sammo ishe wajjinin jalqabarra finfinne da gara jimma da gara finfinne tero dufnu konkolatan anero dufnu isheni si imma filmi da faturte animo ero bokonna argadden edda ebbi fami boda da akkata sa barumsi ogumma kuni yokni fayya kuni ebbi famani si warra kan wajjin ebbi famani san boda si otamurasa imbaratu ammanuti hanga ji'a sadiji afur turreira ebbi famne giddu sana keessa jechuudha. Ebbi famne raasi yaanni dabalata dhufe haasofne san booda akkuma hiriyaatitti wal argu jalqabne. Wal argina yaada tokko tokko hin haasofna. Yaada kee koo laphee koo keessa ture sheerii wanta gootu ulaagaalee jedhee wanta hin qabadhu wanta tokko tokko hin guutti turte. Walitti dhihaachaa dhufne samboda doktar ingida beekta inni yeroo yaa'ee specialistiidha professoradha amma yeroo yaa'ee moorarra turre nu gorsa ture gorsa hin kennaaf ture akkuma yaa'ee mooraatitti jechuudha maal jedha durbaa fi dhiirri yeroo hundaayyuu defined hariiroo yookiin immoo walitti dhufeenya defined ta'e hiika qabu jecha isaatiin ibsuufani. Kan adda bahee jechuudha. Jecha isaatiin ibsuudha. Qabaachuu qaba. Define godhuu qabdu yookiin immoo hiika itti kennu qabdu. Hiriyummaadhaan immoo jaalalleedhaan immoo maalidhaan walitti siqtu kan jedhu define wanta ta'een jedha inni akka. Bu'uura tokkootitti fudhadheen ture gorsa isaa kana jechuudha. Tokko tokkoon anaaf kenne osoo hin ta'in akkuma yaa'ii mooraatitti yeroo baay'ee hin dubbata ture inni. Baay'ee kabajamaadha. Namni hin dhaga'a. Gorsallee baay'ee gorsa gaarii kenna ture waan ta'eef guyyaa tokko wal arginee ishee wajjiniin walii hariiroo keenya diffaayin haa goonu hiikattaa kenninu hin jedheeni kanuma jennee ji'a baay'een turre ani gara hararin deeme isheen gara naqqabdeetti deebite san booda bilbilaan wal argaa turre eeyyama waaqayyoos gaafadheen isheenis eeyyama waaqayyoos gaafattee gara mana tokkootitti dhufuu dandeenye harara waggaa tokko tureen gara naqqabde barbaachan deeme jechuudha. Gaariidha akkasuma addaamee waan hin barbaachan deeme anuma jedhudha. Addisiisaayi egaa naqamtee Baahir Daar Yuunivarsiitiidhaa baatanii naqamtee irra turtanii akkamiin gara jimmaa dhuftanii akkamiinis wal agartan yeroo wal agartanoo egaa isaan akka nuuf ibsan jira isin miira akkamii turre kan qabdanii akkamiin agartanii. Ani Baahir Daar Yuunivarsiitiiti ba'ee hojii matti bobba'ee. Waggaa mana hojiitti bobba'e san waajjirri keenya abbootii seeraa fi carraa barumsaa kenne jechuudha. Akka upgrade goonuu fi baruma sana baruma hojiitti bobba'anii Jimmaa Yuunivarsiitii immoo sagantaa gannaatiin jechuudha. Itti fufee kanumaan anis baradhee xumura irratti anis baruma sanaan eebbifame jechuudha. Bara doktariin eebbifame baruma sanaan eebbifame. Adeemsa kana keessatti yeroo jalqaba konkolaataa keessatti wal agartan miira akkamiitti ture jechuun kan agaa kan jedhudha ture moo wanti naasuun garaa keessa ture moo akkam ture? Egaa guyyaa sanatti waa murteessuun ulfaataadha dhugaa dhugumaaf taanaan jechuudha. Yaa akka kiristiyaanaattis namni tokko gara gaa'ilaatti deemuuf ulaagaaleen taa'u mala hin jira waan ta'eef. Egaa ulaagaa sanammoo takkaatti baruun hin danda'amu jechuudha. Dhawataan malee jechuudha. Kanaaf guyyaa sanatti kitaaba amantaa wayii dubbisa ture konkolaataa keessa taa'e jechuudha. Kitaaba amantaa afaan Ingiliffaan barreeffame jechuudha. Gaafa qola isaa ilaalu hawwataadha kitaabichi jechuudha. Kitaaba sana dubbisuu barbaadeetiin anis dubbis irraa fuudhee dubbisuuf ka'ee
afaan ingiliffaanii akkasidha sitti ulfaachuu danda'a naan jedhee iddoo ani yeroo sana baay'ee akka kana miti xiqqooman ture waan ta'eef sitti ulfaate. Barumsayyuu baratanii kan tumurte. Eeyyee kanaaf hin ulfaata afaan ingiliffaatii akkas akkas jennaan anis na yaala jedhee tan fuudheetiin dubbisee jechuudha. Kanaaf guyyaa sanatti yaa'u akkuma duratti ibse gara yaada kanaatti wanti nama fidu hin jiru. Garuu qalbii keessa seenani. Walma baruurraa kan ka'e hanga tokko yoo murteessines hin beekamu gaa fuula duratti kan qulqullaa adeemu ta'a jedhame. Haala kanaan egaa walitti fufe. Gaa'ila naqamtetti gaggeessitanii sana booda immoo jireenyi hojii jira. Egaa daa'imni dhufaniiru ammaa ijoollee sadii argaa jirra maatii. Abbaan seerummaa jira. Guyyaa dhaddacha geessisaa oola. Galgala galmee fudhatee manatti galuun gahee abbaa seeraati. Egaa galmee qoratamu, murtiin itti laattamu, kan ajajni itti laattamu galmee garaagaraa qabatanii galuun jira. Maatiin jira. Akkamitti wal simame wanti kun sanarraan immoo barruun jira geessisa garaagaraa walalooirraati walalootoon barreessiin hin oolu jettaniittu filmiinis immoo lama egaa tokkichi hojjetamee xumurames geessisni lama sadi immoo kanafe jira akkamitti wal simame wanti kun. Yaa ulfaataadha jireenyi abbaa seerumaaf kan daa'ima guddisu hin ulfaata garuu akka carraa ta'ee ijoolleen firaallee. Injiru kan nu gargaaranii yaa guddisni daa'immaa dhuunfaa ofiitiin hin ta'u qofaatiin hin ta'u jechuudha. Gargaarsumaan hojjettoonni manaas hin turanii firoonnis hin jiranii haala kanaan hagasmara waan inni gara ijoolleetti dhiphadheen qabachuudha waaqayyoof galatu. Kanaaf gargaarsa waan hin qabuuf. Innillee yeroo ijoolleen kun akka kanaan guddannetti akka kanatti biizii waan hin turreef baay'ee na gargaara ture jechuudha. Walumaan jechuudha. Kanaaf gargaarsa mana keessaa baay'ee waan hin qabuuf karaa firaatiinis, karaa isaatiinis, karaa hojjettoota manaatiinis. Kanaaf hojii abbaa seerummaa irratti hagas mara dhiibbaan irratti hin geessisne garuu. Yoo biizii waan nama godhuuf galgala galmee hojjechuun wantoota adda addaa waan jiruuf egaa sa'atii masaanii jalaa fudhadheetani hojjedhaa jechuudha. Talee ulfaata. Gara doktoriitti dhufa egaa barbaacha dhaqamte geessani argattanii Miikaayila Waachaatti argitammoo akkam jiraachuu waan immoo hospitaala achuma naqamteessi hojjechaa turtanii sana dura gara Harargee ture. Kana keessatti tajaajilli jira. Manni kiristaanaa baadiyyaa egaa akkuma godinaatti godina sadi daaltaniittu egaa Arsii bakka dhalootaa jira, Jimmaa bakka barnootaa jira, Harargee immoo Harargee Bahaamoo dhiyaadha. Harargee Bahaati. Harargee Bahaamoo bakki hojii jira, Naqamte immoo akkasuma bakki hojiis jira, bakki Gaa'ilaati. Kana keessatti immoo tajaajilli mana kiristaanaa jira. Keessattu immoo bakkeewwan kun bakka Naqamte irraa addatti yoo fudhanne. Bakka tajaajilli mana kiristaanaa ciminaan hojjetamuu qabu jedhamee yaadamudha. Akkam ture maal agartanii hir'ina maal agartanii maaltu itoon hojjedhee darbeeraadhee kan jettanii isa kan siin quuqu hojjechuu keessaniin immoo kan siin gammachiisu maaltu jira. Waaqayyo nama na godhuudhaaf yookiin immoo maalummaa koo ijaaruudhaaf iddoowwan kana akkan dhandhamu kan na godheedheen yaada. Maaliif jireenya koo keessatti. Wanta baay'ee naa dabalee jira. Wanta baay'ee jechuudha. Hojiidhaafis tajaajilaafis jechuudha. Aadaa adda addaa arguudhaafis jechuudha. Kanaaf jireenya keessatti barumsaan wanta hin argamne argadhee jira jedheen yaada. Kana wajjin wal qabatee fedha Waaqayyooti kan hin jedhu yeroo kana dura kitaaba tokko akka waldaa qulqullootaatti wiirtuu Adaamaaf ga'ee gara keenyatti fidanii turani. Hiikaa turree nama ji'a torba taanee seenaa mana kiristaanaa kan jedhu yeroo sanarratti kun Hararitti akkas jedhama Wallaggatti akkas jedhama. Afaanota dubbataman jechoota wal teessuu jechuudha. Kun asitti safuudha asitti immoo akka barreeffamaatti kana jedhee akkan beeku akkan hubadhu
nagar garee jira jedhanii yaada. Kanaaf iddoowwan kanarratti eenyummaa kootiif yookiin immoo ijaarsuma eenyummaa kootiif wanta bu'aa gaarii naa buusedha jedhanii yaada. Tajaajila wajjiniin ogummaa fayyaa wajjiniin walqabate tajaajillis baay'ee yeroo kan barbaadudha. Ogummaan fayyaatis akkasuma immoo yeroo kan barbaadudha. Hanga danda'ametti sa'aatii kuwaani fayyadamuu nan yaala. Dhiphiseellee jechuudha. Dhiphiseellee fayyadamuu nan yaala. Durseen wanta tokko durseen xumura. Sana waan ta'eef dadhabbiin jiraachuu danda'a. Beekamaadha. Garuu dadhabbii sana keessa immoo gatiiwwan hin argina. Bu'aawwan tokko tokko waan arginuuf tajaajilli immoo jireenya keenyaafis ijoollee keenyaafis wanta baay'eedhaaf akka gaarii nuu ta'e Waaqayyo immoo nutti argisiisaa jira jechuudha. Guddina isaaniirratti, fayyaa isaaniirratti, wantoota tokko tokko irratti illee hin argina. Amma isheen garaatti baattees yeroo baay'ee hin rakkattu. Osoo amma isheen hin rakkatti ta'ee manaa ba'uun illee natti cimuu danda'a. Isa Waaqayyo gargaarsa akka nuu godhu, nuu immoo gargaarsa isaa kana yeroo keenya kenninee wanta biraas dadhabne yeroo keenya kenninee waa tokko tokko iddumatti illee argamna yaada jedhu qaba. Naqqamtetti Hararitti tajaajilli mana kiristiyaanaa achi Hararirraa gara kiiloomeetira 25 hin ba'a ture. BCD moo iddoo jedhamuun waggaa tokko hojjedhee jireenya koo keessatti wanta guddaa kan itti buufadhe akka ogummaatitti illee. Akka jireenya hafuuraatitti wantan hin yaadnedha. Achillee naga'a jedhee wanta akkasii keessallee nan darba jedhee yaadaan turre. Garuu fedha Waaqayyooti akkuma sila kaase isa keessa darbuu barbaachisaa waan tureef manni kiristiyaanaan jiru ture. Koree hundeessanii turanii osoo nan hin dhaqin koree masanii wajjiniin biyya lallabaa. Kutaa biyya lallabaa deddeebinee wantoota tokko tokko qindeessuuf yaalaa turre. Mana kiristiyaanaa ijaaru. Eddanani ba'ee gara naqqamtee deemee garuu milkaa'ee manni kiristiyaanaas ijaaramuu danda'eera. Gara bahaatitti wanti baay'ee nama gammachiisu fakkeenyaaf qullubbii Gabreelii qullubbii yoo ga'uuf jedhe namni hunduyyuu hin qophaa'a. Kan amanus musliimnis kiristiyaannis hunduyyuu jechuudha. Achi yeroon turetti akka taatee tokkootitti waan hin yaadadhu namni abbaan kaafteeriyaa hospitaala sana keessa ture musliima ture. Bara kana qullubbii Gabreelii deemuu hin dandeenye. Gabreeliin namufachuu danda'a. Kanaaf jedhee ergaa wayii ergeera. Namatti nama deemutti jechuudha. Inni baay'ee na dinqisiiseera. Wanti akkasii jira jechuudha. Naqqamtee yeroo deemnetti naqqamtee wiirtuu waldaa qulqullootaa wiirtuu naqqamtee tajaajila baay'ee kan tajaajiludha. Baadiyyaa hin baana turre. Yeroo baay'ee hoogganuudhaafis waa tokko tokkos dabarsuudhaafis gargaarsas kennuudhaafis lallabaafis hin deemna turre. Akka magaalaatittis wantoota tokko tokko irratti hin tajaajila turre. Akka chaaleenjiitti wantan hin daganne yeroo tokko guyyaa sadiif baanee hiriyaa koo wajjiniin inni afaan Oromoofaa dubbachuu hin danda'u. Afaan Amaariffaa qofa danda'a. Baanee bataskaana tokko haasofsiisnee haroo dimmoo kan jedhamu haasofsiisnee isarraa immoo halkan immoo Galiilaa kan jedhamu dhufnee aanaa biraa yoo achi geenyu bataskaana cufanii. Qolfii qabatanii badani. Maali? Ilaalcha tokko tokko jira. Sababuma sanaan waldhabbiinis ture. Manni barumsa sanbataas cufamee ture waggaa tokko oliif jechuudha. Wantoota sanallee hiikuudhaaf deemne yeroo deemne. Ijoolleen muraasni walitti qabamanii sagantaan hin jiru jedhanii deemani. Galgala dhaqnee. Hanga sa'a ja'aatitti iddoo teenyu dhabnee halkan keessaa jechuudha. Eeyyee. San booda bakka dhiisnee haa baanu yookiin immoo asuma haa ciisnu jedhani. Dhimma dhufneef immaa osoo galmaan hin ga'in hin deebinu jedheen didee ijoollee walitti qabnee
wantoota tokko tokko haasofne san boodallee ijoolleen sa'aja booda mana isaaniitii dhufan halkan jecha baay'ee kan nama dinquudha. Garee lamatu ture yeroo sanatti irratti haasofne furmaata sitti kennine san boodallee hanga almost hanga sa'a 11:00 mari'achaa turre jechuudha. San booda guyyaa sadiif dubbachuun dadhabe sagaleen na cufame jechuudha. Qorra ture. Dhaqeellee wantuma tokko tokkoon hojjedha malee peeshantii wajjin illee dhukkubsataa wajjin illee haasa'uu hin dandeenye ture. Muudannoon akkasii ture tajaajila keessatti. Wantoonni sunis wantuma xiqqoo hojjennee firii gaarii yoo arginu immoo Waaqayyoo nu filachuu isaatiif Waaqayyoon galateeffanna jechuudha. San booda gara bishooftuu 2006 dhufee asitti immoo tajaajila as jiru wanta baay'ee adda kan iddoo biraa irraa wantoonni baay'een adda godhan jiru. Keessattuyyuu wanta hojjetamu tokko dursanii barreessu proposaala barreessanii proposaala sanarratti dubbatanii sirriitti mijeessanii haala barreeffame sanaan hojjetama jechuudha. Warri riisarchii hojjetanas instituutii qonnaa jiraa biiroo adda addaarra jiru retention area yookiin immoo iddoo itti qubannaati waan taateef akka iddoo biraa namni hojimaaf as ga'ee hin deemu. Kanaaf carraan suni tajaajilaaf haala gaarii nu baneera jedhee yaada. Mee gara guddisa daa'immaniitti dhufnu dasiisaa egaa gurguddatanii kuni barumsaan cimanii egaa raajiin kutaa 6 ministirii qoramee qabxii olaanaadhaan darbuu dhageenye jirra. Akkasumas immoo egaa barumsa daaqonummaa barachaa jira. Ammas illee egaa kitaaballee nu dubbisee nu agarsiisa jechuudha. Haala kanaan akka guddatanii maal dadhabbii akkamiitti ture deemsa kana keessaa? Akkuma argitanii ijoollee sadii qabna. Raajii Saamu'eel, Yootor Saamu'eelii fi Lalistuu Saamu'eel jedhamu. Lalistuun egaa baatee jirti amma. Raajiinis akkuma duratti ibsitan umurii 11 kutaa 6 gara 7 kan darbedha. Akka carraa ta'e ijoolleen kun 3 waggaa 4 keessatti dhalatan walumarratti dhalatan jechuudha. Kanaafi dafaniiti gara mana barumsaa kan deeman. Dafanii mana barumsaa deemanii xiqqoo umuriidhaan gadi jechuudha. Barumsi isaanii ariifateera jechuudha. Akkuma kanas ta'e immoo garuu barumsa isaaniitti sadarkaa gaarii irra jiru jechuudha. Qabxiidhaanis gaariidha kan jedhamu irra jiru. Akkamitti immoo akkas ta'an kan jedhuufi anis dur yoon baradhu barattuuma cimtuun ture yoon baradhu jechuudha. Yoon tokko ba'uu dhabe lamanuman ba'a. Hangumaan xumurutti haala kanaanii. Kanaaf muuxannoo koollee sheerinan godhaaf isaaniif jechuudha. Yeroo sanatti haalli mijataan akkasiin jiru akkas akkasittiin barachaan ture isinis jabaadhaa jedhetan haala darbe jechuudha. Muuxannoo fi seenaa jireenyaan keessa dabarsee sheerinan godhaaf jechuudha. Hanga ta'ee onnachiisaa kan biraan immoo innis akkuma kana barataa cimaa ture natti fakkaata. Isas illee yaa'u hin ilaalu jechuudha. Mor waa'ee disiipiliinis waa'ee barumsaas waa hundaas isas hin ilaalu anas hin ilaalu. Kanaaf ofumaaniyyuu otomanitiyyuu ittiin himiin jabaachuun barbaadu jechuudha. Barataa cimaa ta'uun barbaadu jechuudha. Mor indoo kan isaan of jajjabeessantu irra caalaa jajjabeessaa jechuudha. Maaliif hojiittis qabamuun jiranitti innis biiziidha. Anis akkuma kana biiziidha. Kanaaf irra caalaa ofiisaanii kan jajjabaatanidha jechuudha. Baay'ee gaariidha. Egaa waan laalaa guddatanidha ijoolleen kan fakkaata. Gara Dr. Saamu'eelitti kan deebi'a. Egaa Dr. Saamu'eel fakkeenya taataniittu ijoolleedhaaf kanan jedhu. Egaa fayyaa irratti dooktariidha. Akkasumas immoo tiyooloojiidhaan barumsi tiyooloojii jira. Kanarraan barumsi hiikaa kakuu haaraa jira. Kanarraan immoo barumsa fagoo kan biyya Gibxii fakkaata immoo Raashiyaa ta'uun beeku barumsa ta'es barachaa jirtu.
kana ran mo tajajira mana kristana ke setia imora ratti kenu ratti kasuma sabaka gubae taudan misin setaudan mana barum sazukala rattis saati ninjuru akami ajulini mo ala kana gudachajiru akami tosim gargar sabaye dan mana is kan nagar garu jira alais naka nagar garu jira yechu baayinaan amma fakkeenyaaf tajaajila wajjiniin wal qabate namni baay'ee ijoolleen obboloonni obboleettiiwwan baay'ee dadhaban jiru. Kanaaf isaan baay'ee tajaajila kana ariifachiisu isaan wajjin lakkaa'ame jechuudha. Gara barumsaatiin durumaanuyyuu hawwiin koo yookiin immoo keessi koo baay'inaan gara mana amantaatitti yaada ture. Daa'imuma yeroo turretti barumsa daaqonummaa kana barachuudhaafin carraaqna turre. Haati keenya immoo abbaan keenya dhiisee ayyaanaafis manan oolu ijoollee isaa kiristiyaanummaa innisaa abbaatii ta'ee iddoo baay'ee dhaqaa hin gaafataa boo'ichaafataati jira qiddaasee jira itti gaafatamaas ture mana kiristiyaanaa sanaaf. Kanaaf yeroo inni mana itti galu iyyuu hin hawwina turre. Ayyaana waggaati irratti sumaan irratti. Ayyaana waggaa baay'een jiran. Kanaaf ijoolleen koo luba ta'uun qaban yookiin daaqoniin ta'uun qaban jetti isheen. Akkasumatti deemaa faarfadhaa akka namaatitti jiraadhaa jetti. Barsiistonni yeroo jiranitti halkan halkan deemnee achitti baranna turre. Akka manaan deemne immoo hin barbaadumaatiin. Kanaaf abbaan keenya manumatti nu jalqabe jechuudha. Sadi taane manumatti baranne daaqonummaa haayi iskuulis yeroo ture hanga ta'e. Achitti immoo Jimmaa Edda Galees immoo baradhe aangoo lubummaa yookiin immoo daaqonummaa Jimmaatti ni fudhadhe jechuudha. Kanaaf amma tajaajila hojiidhaa barumsa kana maalii yaadaa namoonni tokko tokko akkasumatti manuma kiristiyaanaa deddeebi'uu keenya ilaalanii kuni akkamidha. Soomni yoom gala namni akkas ta'ee too mana kiristiyaanaa dhaquu hin danda'a jedhanii gaafatu. Kanaaf isa deebisuudhaaf immoo nama kan biraa gaafatu. Wanti suni maalina keessatti uumee barumsa mana kiristiyaanaa dubbisee beekee namaaf hiriyoota kootiif ibsuu osoo hin danda'ee yaada jedha. Gaaffii ka'uuf deebisuu danda'a. Amma ani maaliin yaadaa amma ogummaa tajaajila wantoota kana walitti dabalee barumsa mana kiristiyaanaa baradhee akka gaafii nama deebisuutitti ofiin yaadu. Gaafimti ani gaafadhu iyyuu yookiin hiriyoota kootiif yookiin ofiif hin ta'a jedhee yaada. Malee barsiisaa maal ta'e beekama sakkarallata. Kan ragaasiseen. Raggaasiseen ta'a jedhee miti garuu hanqina sa'aatii maxinnoo argadhutti fakkeenyaaf sa'aatii laaqanaa ta'uu danda'a yookiin immoo galgala yeroon galu ta'uu danda'a. Sa'aatuma sanatti amma fakkeenyaaf onlaayinii leevil waanii xumureen jira. Faazar Joosii hin beekta yoo ta'e. Mana kiristaanaa Hindii. Hindiidha maalaan kaara. Isaan hidhatu barsiisaa ture. Barumsuma adda addaas akkasumatti yaalaan jira. Maaliifi barachuun fedhuma kooti. Wantoota tokko tokko yoo hin beekan amma tajaajila irratti illee iddoo kutaa tokkotti yoo ramadame jalqaba maaltu hojjetamaa kan jedhuun gadi fageenyaan beekuuf yaala. Maaliif wanta sana hin beeku taanaan hojjechuudhaaf yeroo natti fudhata. Yeroo koo gabaabsachuudhaaf haala gaariidhaan hojjechuudhaaf wanta sana sirriitti beekuun qaba jedhee yaada. Jireenyuma dhuunfaa kootiif maaliif salphisuudhaaf illee beekuun barbaachisaadha jedheen yaada waan ta'eef sababa sanaaniin asillee achillee lixaa hangamtu akka bu'aa godhate hin beeku. Egaa tajaajila baay'ee kan bu'aasaa argaa jirra. Egaa televizyiinii waldaa qulqullootaa irratti sagantaa afaan Oromootiin barumsa walitti fufaallee barumsa garaagaraallee. Nuu kennaa turtaniittu kuni uummanni hunduu kan sagantaa televizyiinii kana ilaalu hunduu ragaa ba'uu kan danda'udha.
igaa kabajamtoota daawwattoo sagantaa keenya qophiin keenyi keessummaa sanbataa kan bara 2017 ammas akkumatti fufetti jira. Egaa gara magaalaa Bishooftuutti imaluudhaan mana daaqon Dr. Saamu'eelii fi adde Siisaayitti argamneetiin hin jirra. Gaamaatiin kun faarfannaa tokkicha nu faarfatu turtiin keessan ammas nu wajjin haa ta'u jechuudhaanis naffeerra nu waliin turaas ni jenna. Amma bara barati galate famata amma bara barati amma bara barati moti dati amma bara barati moti dati eye amma bara barati moti dati amma bara barati moti dati samin hadu batu hunda darbes ni jirata yawaka kosi falata baran ndango u ulfina fangonge Si vasada bate fulate eh amma bara barati moti dati amma bara barati moti dati eh amma bara barati moti dati amma bara barati moti dati nagar si mata በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ወበዛቲ ዕለት ተስካረ በዓሉ ለመላእክ ቡራጉኤል አሐዱ ተስዓቱ ሊቃነ መላእክት ወወእቱ ዘአለበው ለሄኖክ በእንተ እሳት ይነድድ ወድምሳሴ ሀጣን ኩሎሙ ወለዝንቱ ብርሃናዊ መልአክ ትንብልና ያሉ ምስሌነ ለዓለም ዓለም አሜን ነጋር ሲማታው ቢያጎዶ ቢያ አጃታቴ የትዮጵያ ያቢያ ወጋዮ ጥጋ ፋሩ የገምቶታ ዋቀዩ ሲናዴ ጌሲሱ ጋ ከበጀምቶታ ዳውቶታ ሰገንታ ኬኛ ቆፒንኬኝ አያና ከምበረኩ መላማፍ ቁደቶርባ ጋ ሐለከናን ገራ ጥሙራቲ ዲማቲ ጅረጀቹዳ ጋ ቆፒ ጥሙራቲን ጋ ፍሊ ለማንቶኮ ካስኔ ሰገንታ ኬኛ ጥሙራ ጀቹዳ ሙደኖ ኬሰኖ ጂወል ቀበቴ ጋ ogummaase hojii fayyaa keessatti hojjechuuf tajaajilli jira. Ogummaan seeraa fi tajaajilli jira. Tarii haala addaa maqaa addaa kaasuun jiraachuu dhiisuu danda'a. Garuu kana keessatti muudannoon irraanfannee kan siin quunname. Ayyaana waggaa wajjin qabates haa ta'u, kan biraas haa ta'u, muudannoon hoo jiraate nu kaasame. Gaaf tokkotti waajjiran jira. Abbaan dhimmaa tokko baay'eeti dhirsaa wal dhabdee dhuftee jechuudha. Dhirsaa wal dhabdee dhuftee abbootiin seeraan jiranii anuma duwwaatu waajjira jira ture jechuudha. Baran jalqabaa hojii jalqabu sanaa jechuudha. Abbaan dhimmaa sun ol seenteeti har'a abbaan seeraa biiroon seenan jechuudha anaan jette. Maal barbaaddee waan barbaaddee natti miin jedheen. Waraqaa kanas yoo sitti kennina jalaa gattaa sittiin kennu. Umuriidhaan daa'ima waan taataniif jechuudha. Rakkoon qabu si ilaala yoo isaan dhufan siifan kennaan jedheen dhumarratti
abban imma suni nama baratte agaru hiyanne bakka abba seraachuni namne royaadu nama gudda baaye nama bakka umuri danis kan bilchaate qaamaan gudda kan teeyega amma kacarrai imishe mo salpature yochura salpature ajajuma wayi kennu ture kanumani abba imma sana imma she sana tajajilen gaggeese chura samboda oldevite rufte hinnate chura abba sera damo jette naga fatte eyen jere yom baratte akkamitta kaste animbeku akkasitti abba sera duvaras yeroba ena mudate beku tajajila kasis argadde beku nan jette e satti baratte tibawan baaye naga fatte hangar attille nadubiste chura bilbilte ijollen kolle akkasakanata animbarbada haala kanaan akkanaa deemaniin barbaada jetteet baqa baay'ee ishee ajaa'ibeet hanga yoonaa istiilii riyaa taaneet walli qunnamnaa jechuudha. Gaa'illi sunis deebi'ee cimeera. Eeyyee. Gaa sagantaa keenya ayyaanaa asumaan gara goolabaatti deemna tariitii baga siin ga'ee yoo jettan carraa gaarii kan hawwitan hoo jiraate yaada. Qabdan yaada gurunfanu kennaati sagantaa keenya xumurra. Jalqabarratti isiniin hundi keessan sagantaa kana warri qopheessitanii asitti akka dhiyaannuuf nu gootan baga geessan jenna. Itti aansuudhaan immoo lammii Itoophiyaa taatanii kan taatan hundi keessan akkasumas michooma yookiin immoo jaalala biyya Itoophiyaadhaaf qabdanii. Lammii biyya adda addaas taatanii ayyaana kana kan kabajan hundi keessan baga ayyaana jijjiirraa waggaa yookiin waggaa haaraatiin isin ga'e jechuun barbaada. Ayyaana gaarii. Duraan dursee waldaa qulqullootaa sagantaa akkasii qopheessuudhaan sagantaa kanarratti akka hirmaannu kan nu taasisee. Baga geessan jechuun barbaada. Itti aansuudhaan uummata Itoophiyaa maraan ayyaana kana kan kabajan baga waggaa haaraa bara haaraa 2017 nagaan isin gaheen jira. Akkasumas akkuma duratti ife biyyoota adda addaa taatanii garuu michooman waliin kan qabdaniinis baga geessan jechuun barbaada. Firoottan maatii hundumaatiin baga. Waggaa haaraa bara 2017 geessan jechuudha. Tole, ulfaadha. Galatooma. Egaa kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenyaa qophiin keenyi bara haaraa qophiin ayyaanaa keessummaa ayyaanaa gara magaalaa Bishooftuutti imaluudhaan egaa maatii Dr. Daaqon Dr. Saamu'eel wajjiniin turtii taasisne kanumaan xumurreetiniin jirra. Egaa barri kun bara gammachuu, bara araaraa, bara nageenyaa. Bara itti jireenyi keenyi mijatee jireenya hurummaa keenyi mijatee waaqayyoo nutti araarame nageenyaan baratti tajaajila keenya tajaajillu baratti jireenya keenya gaggeessinu nuufaa ta'uu jechuudhaan sagantaa har'aa kanumaan golabaa yeroo biraa sagantaa biraatiin kan walitti deebinu ta'a jechuudha. Turtiiwwan qophiilee televizyiinii waldaa qulqullootaa afaan wajjiniin turtii gaarii isin hawwaa egaa keessummaa ayyaanaa har'aaf qabadde dhiyaadhe kanumaan xumurreen jira. Ayyaana gaarii isin haa ta'uun jedha.